hedu nama gaddisiisu dhugaa dubbatti waftaanani baay'ee tokko nama gaddisiisu yeroo amma obboleettiin obboleechi firri namoonni biyya tokko warroonni jedhaman garaa walitti jabaatu jira. Mee sagalee kanaas waan xiqqoo dhaggeeffadhaatiin walitti deebi'u. Laa intalaasiilatti baasee jiran mana madaa miti baastee biiroo gashitee biiroo sun immoo simbeeknu jedhanii ji'a afuriif otoo dalagaan gara achuma biiroo san keessa teessee jedhan. Achuma biiroo san keessa teessee saniin booda ammaa ammoo hojii wayii argattee achii mana sanii baatee waan taatee duuteen hin beekamu. Kuni gaazii turratti dhoo'ee duutee jira. Kun immoo makiina ajjeesee jira. Kun immoo ofiin dhibamtee duutee jira. Wanta ishiin ittiin duuteyyuu tasuma hin beekamu jechuudha mucaa jettee duutee ishii malee. Amma immoo reeffantalaa hangalchaatuma jiru intaloo wasiilaa sana. Hudduun ishee alaallahu. Intala raasuu raashee dhoon argadhee ani inaan qabsiisa yoo intalattii sana. Ammayyee intala wasiila santu iyyuu galchaa jira jarreef. Maatiidhaan maal jettiin maallaqa sanuu iyyuu maallaqa Itoophiyaa birrii kuma dhibba lamaa maal gaafatan jarreef galchuudhaaf. Reeffa kan galchu sijjamaruu hin baasedha. Reeffa koon baasii galcha. Reeffa hin baasii galcha. Sani galee namatti? Reeffa hin baasii galcha. Reeffa hin baasii galcha. Birrii kuma dhibba lamaa gaafatarree maatii? Amma maallaqa hamma kanaa fidaa jetteeni sanarraan immoo. Dhaggeessanii jirtu waan hedduu nama gaddisiisu dhugaa dubbachuuf taanaan wanti duubaa keessa adeemaa jiru hedduu garaa nama balleechaa dubbachuuttis dhiisuuttis kan nama rakkisudha. Kan kana ol godhaa jiru immoo ilmaanuma garaa tokko ilmaanuma dhiiga lafee tokko ilmaanuma oromootee jechaadha. Oromoo garaan jabaatee jira. Namni biyya duubaa kana keessatti jinniin duubaa kana keessatti magartee jirti dhugaa dubbachuuf taanaan. Ani kan maaf shamarran keenya sabaa ta'aadha yookaan nama dhaggeeffadhaadha yoo jedhan nama nageessa. Amma ijoollee tokko tokkotu jira. Yeroo ati bakka dalagaa taa'anii ani waan nan argisiisan jedhe yeroo bakka dalagaa jiranii dalagaan kana rakkoon alaalaa kana jettee waan himte rakkoosa siin hubata. Baanii immoo si rakkisu. Osoo hojii dhabneedhu maal jenneedhu san jedhu. Kanaafi rakkoo hedduutu jira Dubaayi kana keessa siin jira. Kanaaf ijoolleen mana madaama hojjetadha. Baatanii ala keessatti karaa tattanii birrii guddaan hojjannaa guddaa warra jettan kun kan hojjetattan sanuu dhabuu dandeechu. Mucayyoon tun akkuma jette maal jette biiroo ji'a afurteeche saniin booda biiroo sun hojii galchee. Mana tokko akkasittuu dalagaa seentedha. Biiroon ji'a afur seentee hojii hin galle. Achi booda ji'a afur san diras hojii dhabdee taa'aa turte. Saniin booda hojii tokko seentee immoo hojii sanii keessayyuu akka isheen itti duute hin beekamu. Jibbeettee mucayyoon nagaa fayyaa ma lubbuun ishii darbee. Kun gaazexaa irratti nammeedha. Kun makiinatu dhahedha. Waanuma isaan jedhan wallaalleedha. Hashamaa harka fuunee akkam jirtu nageenyu waqtii bakka jirtan irratti jettanitti siif haa ta'u. Warri nama hin beekne yoo jiraatan siif hin tuubin jedhama. Warroonni siif hin tuubitii maatii taa'e koota. Maatii taa'e asiin jedha uummata qacii uummata jaalala. Asiin jedha akkuma agartanii hedduu tokko nama gaddisiisa. Dhugaan inni shamarran Oromoo biyya Dubaayi keessatti gadhamee dhugaan isaanii akka. Haga dhugaan isaanii mucayyoo hamboo qabbannee raggaasa dhugaan ishee haga hin baanetti duuni ilmaan Oromoo attuma fufaa jira. Duraan irree gandummaadha. Shishawaa waan taateef ajjeessan jedhanii amma immoo intala arsii kara roobeedhanii gandee achitti kan dhalatte waaqayyoon namaa oolchu. Du'a lama du'uu kanaa waaqayyoon waa oolchu. Tokkoffaa nuti duunee reeffi keenyarree kabajaa maatii keenya biraan ga'u firoottan keenya biraan ga'u. Kabajaan firoottan keenya biraa hin ga'u duunii akka barbaadanitti tarii ija keessi keessa baasuu danda'u kalee keessi keessa baasuu danda'u agartanii daa'ima kichuu kana ajjeessan maaliif seetan wanti isaanii hunduyyuu tokkosii waan ta'eef. Kanaaf dhugaa hedduu nama gaddisiisaa jira. Ani karaa kootitti lubbuu namaa kan ba'u haga xurii keessatti. Laalaa hin jirne jechaadha. Mucayyoon tun dhugaan fi gimmaashni makiina ajjeesedha. Gimmaashni gaazexaa irratti dhoo jedha. Dhugaan ishee hagaa ammaa hin baane.
kanaafi dhugaan ishii akkuma mucayyoo qabbannee raggaasa sanitti akkuma namni ajjeesitti kunis nama ajjeese waan ta'eef dhugaa jecha garuu reeffa galchuudhaaf 200,000 gaafatanii jedha. 200,000 san immoo maatii ishiitiin immoo fiddan malee reeffa keechan hin galu jetti. Maatiin immoo maatii mucayyoo reeffi ishii biyya ormaatitti cabuu manna ishees biyya ormaatitti jedhamne reeffi ishiitirree akka biyya namaatitti hin awwaalamneef abdii qabudha. Kanaafi hedduu tokkuma akkuma agartanii hedduu nama gaddisiisa baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf taa'anii hedduu tokko siiniin jedha. Kanaafi warroonni Dubaayii keessa mana madaamtee baatanii rakkoowwan adda addaa of saaxiltan baduus ta'ee maalis ta'ee of eeggadha. Ani akka kootitti of eeggadha. Mana madaamtee hin beekna. Manni madaam kabajaa guddaa qaba. Birri kuma takkaanaan hojjedha kan jettu, ala deemee kuma namaanaan hojjedha kan jettu, kumni lama sitti hafu. Nagaa fayyaan kuma kee hojjetatte, nagaan biyya keetti ergatte, asaaba malee hirriba kee nagaa raftee bultaa jechaadha. Cikicikii tokko kan hin qabne jechaadha. Rakkoon biyya namaa kana keessa hedduu hammaatee jira. Namoota hedduudha kan du'aa jiru. Akkuma agartan obboleettii teenye qabbannee raggaasa. Reeffi ishii banamee hin agarsiifamin zim jedhame akkuma argitanii awwaalamee. So kanaafi ani akka kootitti jechaadha dhugaa dubbachuuf taananii hedduu tokko ijoolleen mana madaamii jirtan of eeggadha. Manni madaamaa ala raasa. Mataa keenyarra nu jira dhugaa dubbachuuf taananii. Kan akka mana madaamii kabajaa qabu hin jiru. Gizee alabaate garuu namni kaleecha hiriyaa qabdaa, fira qabdaa, firree hin jiru. Kanaafi nagaa fayyaan of taa'a hojjetadhaadha. Obboleettii keenya kana akkuma agartan hedduu tokko nama gaddisiisa. Daa'ima xiqqoo reefu lafaa dhuftuudha. Hoggaa kana hunda biyya namaa keessa turte maatii ishii osoo hin argin kichuun ishii tun gizee dhabamtu mucayyoon hin dhibamne waa hin jenneedha. Tarii qorichaatti kennuu danda'u, tarii waa hin tuquu danda'u. So akkasiin hin jira nama niina amma mana koontiraataa ijoolleen baay'een nama amananii wal amananii hiriyaan kaleecha ati gizee jirtu arra hiriyaa ta'ee miti. Kanaafi wali nama amaniina keessumattuu jechaadha dhugaa dubbachuuf taananii nama hin amaniina. Maaliif amanta? Ani kana dhibee akkamitti nama amanuu dandeechi? Namni foonii bardadhabaadha. Yaada isaa gayyaruu danda'a. Amma tana sitti jijjiiramuu danda'a. Garuu nama foonii amantanii namoonni baay'een hiriyaan ta'e baatee ala hojjettuuf anis ala hojjedha. Hiriyaan ta'e waan tokko guutuuf ani kana godha jechuu hin qabdan. Maaliif hiriyaan ta'e carraan ishii kan biraa kan keetirre kan biraa? Hiriyaa ta'e milkaa'eef si milkaa'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf wanti hundi akkuma hiriyaa tiyyaatti naa milkaa jettanii yaadina. Akkasiin hin jedhamu.